Duniyaatiif hin jaalatin, xaa'aa Rabbiitiif Rasuulatii malee. Nama kanatu nama diin Rabbii qabu, Rabbiin sodaata jettee nama san jaalatuun kan kee duniyaaf kan tahin, argaa isaatiif kan tahin, maslahaaf kan tahin, waan biraa kan irraa hin barbaanne, Rabbiif jecha yoo ka jaalattu taate, sun mallattoo iimaanni qalbii tee keessa jiraatuti. Maaliif? Faaya nama san irra jirutu xaa'aa Rabbiiti, meeshaa Rabbii qaba namiin sun. Meeshaa Rabbii irra jaalatta, saniif Rabbi si jaalata, saniif alaama iimaanaa mul'ata. Isa sadaffaati, mallattoo iimaanni qalbii tantee keessa jiraatuu. An yakraha an ya'uuda fil kufr kamaa yakrahu an yuqdhafa fin naar ba'da an anqadhahu Allah. Namni tokko kufritti deebi'uu jibbuu qaba, qalbii isaa keessatti jibbansa akka nama ibiddatti darbamuu jibbuu. Namni tokko yoo fuudhanii ibidda waziiza as dhaabatu kanatti si darbina je'aniin namni jaalatu jiraa? Eenyullee ka jaalatu hin jiru. Haga waan san jibbitu olitti kufritti deebi'uu jibbu. Kufriin maa inni beektaa? Kufritti nu hin galin rakkinni isaa isa. Ati kufriin nu hin galle asuma hin beekin kufrii keessa oolte. Waan Rabbiin dallansiisu agartee dalaguun, waan Rabbii Rasuulli dubbate shakkuun, waan Rabbii Rasuulli dhufeen itti qishnaa godhuun, Waan Rabbii Rasuulli dhufeen kana caalaa wanni biraa caala jechuu yaaduun kufri. Isini gala gabaabinaan wanni an jedhe waan guddoo beeka. Waan Rabbii Rasuulli dhufeen kanatti qishnaa godhuun, ta Rabbii Rasuulli dhufeen kanarra ka caalu jira jechuu yaaduun kufriidha beeka. Waan kana ufirraa eega. Waan jedheef qaba. Bakka jirtu hundatti miidiyaa irratti yoo ka argitu taate wanni haasayamu maa inni? Yeroo ammaa kana keessatti jaarraa 21 kana keessatti hin ta'u wanni akkanaa. Hin ta'u wanni akkanaa. Maa inni hin ta'uun sun maal isin gala? Bara warra biyya wanni baanan. Hijaaba uffataa jedhe shari'aan, dubartiin mataa ofii haa uffattuu jedhe. Jaarraa 21 keessatti intala agartee teetiin hijaaba uffadhu jettaa? Yeroo akkana hin deemaa wanni akkana, surree dhiisi, nama uffata uffatu, dubartiin uffata isii haa uffattu. Ati jaarraa kam keessa jirtu? Maraataadha. Allah. Maraataan nama akkas jedhu san. Eenyu abbaan duniyaa? Eenyu abbaan kee? Eenyu haati kan kee? Cufti isaanii eessaa dhufan? Rabbii tokkocha fideemi? Laa. Kun cufti agartanii waan kufritti nama geessan. Idan iimaanni kan kee maaliin madaalama? Kufrii jibbuu keetiin madaalama. Warra kufrii qabu jibbuudhaan madaalama. Kufrii jibbuun madaalama. Nama kufrii qabu jibbuun madaalama. Eenyu jaalalli kan kee? Waa sadii sii tuqe. Tokko gabbaramaa sii tuqe. Gabbaramaa jaalatuu qabda, sun eenyu ni gabbaramaan haqa? Rabbii tokkocha. Eenyu ergamaan Rabbii? Nabi Muhammad. Isaan jaalatuun qaraama maaliif? Deebisi. Rabbii Rasuula jaalatuun alaamaa imaanati. Allahu akbar. Nama Rabbii bule jaalatuun hoo? Nama Rabbii bule, nama Rabbii san gabbaru, nama Rasuula sanitti amane, ka waan biraa irraa hin barbaanne, iimaanuma isaa saniif isa jaalatuun maa inni? Alaamaa imaanati. Kufri jibbuunoo, warra kufri jibbuunoo? Diina Rabbii Rasuulaa. Diina Rabbii Rasuulaa. Warri Rabbii itti yakki, warri Rabbiin diina ta'e siif maal jaalallee ta'uu qaba? Qalbii kee seenuu qaba? Qalbii tee wasakeessuu qaba? Qalbii tee wasakeessin jaalala warra Rabbi dideeti? La wayta tana watu dhufu. Waan isin yaadachiisuu qaba bakka tanatti. Taphataan kuraa hoo keessa galaa laata? Maali kilabiin sanniin maqaan isaa? Hin beeytaami kilabii kan kee? Kilabii kiyya, Allah. Kilabii keetii? Allah. Kilabii keetii? Maaltu kilabii kee godhe, abbaa kiyya? Maaltu kilabii san keessa si galche? Fariiqun fil jannati wa fariiqun fis sa'iir. Jamaa ibiddaatiif kan jannataatu jira. Kilabii kam keessa jirti? Kilabii keetii? Laa wa alfu laa. Kilabii keenna miti abadan. Eessa jirta nama silati? Eessa jirta kitaabarraa? Eessa jirta rasuularraa? Eessa jirta kitaaba? Allah. La kilabii keetii miti, ofirraa eegi. Maal sii godha? Kilabiin sun maal sii godhaa jira? Wallahi khatmii tee dhabaa jirta, billahi alayk. Maal dalaguu daqiiqaa 90 teettee fixxe? Maal fayyadamuu birrii 5 10 baaftee teetta qahwaa keessa? Maal argatuuf?